Shaaloom shaaloom, nagaanii fi araarri jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Obbolaawwan koo, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Ani obboleettiin keessaan nagaa guutuu irraa afaan qaba. Waaqayyo madda nagaa koo fi keessan baay'iseef immoo galannii fi ulfinni guddaan haa ta'u. Guutummaan keessanuu eebbifamaa. Gooftaan baraaf jireenya keessanaa eebbisuu. YouTube Waldaa Hiikumsaa warri hordoftan jabeessaa, kanuma caalatti jabaadhaatti fufaa isiniin jedha. Akkasuma immoo obboleenyi karaa sanarratti dadhabnee osoo hin jedhin nuffii tokko malee nu tajaajilaa jirtan, eebbifamaa. Gooftaan sinaa eebbisu. Kanuma caala ayyaanni dachaan isiniif haa baay'atu. Eebbifamaa, eebbifamaa, gooftaan sinaa eebbisu isiniin jedha. Karaa walaloo, karaa faarfannaa, karaa lallabaa, karaa sanaan baay'ee Waaqayyo karaa keenya nutti dubbachaa jira. Waaqayyo yeroo kamiyyuu calin jedhu nutti nu dubbata. Sagalee isaas nuuf ergaa, gurra dhaga'u yoo qabaate jechuudha. Nuti immoo Waaqayyo isa dhageenye itti akka qabamnee jiraannu Waaqayyo gooftaan nu haa gargaaru. Eebbifamaa hundumti keessanuu, gooftaan sinaa eebbisu. Anis asumaan kanan isiniin jechuu barbaadu, YouTube Waldaa Hiikumsaatiif warri haaraa taatan kottaa like, subscribe, share gochuudhaan dhaloota barsiifnaa, dhaloota waa hubachiifnaa, ergaa Waaqayyoo gara keenya ergu kana dhaloota biraan geenya. Lubbuu tokko badiinsarraa yoo baraarame garaan Waaqayyoo ni gammada. Akkasuma immoo garaan keenya illee gammaduu qaba jechuudha. Kanaaf Waaqayyo hunduma keessan haa eebbisu. Kottaa like, subscribe, share gochuudhaan wal bukkee dhaabannaan siniin jedha. Gooftaan sin haa eebbisu. Baay'een sin jaaladha. Baay'een sin kabaja. Ani guyyaa har'aa kanan qabadhee dhufee walaloodha. Wala kallattumaan gara walaloo kootiin sin dabarsa. Eebbifamaa, gooftaan sin haa eebbisu. Walaloon koo mata dureen isaa akkas jedha. "Nu taasisi warra eebbaa mogoleen jabaatee" jedha. Waaqayyo warra eebbaa nu haa taasisu. Nama eebbaa nu haa taasisu. Nama hamma dhumaatitti dhaabatee, mogoleen keenya jabaatee, isa duukaa hanga dhumaatitti, isa har'a biyya lafaa kanarratti ilaallutti osoo hin taane, hanga foon keenyatti tolutti, amma nutti mijatetti osoo hin taane, hanga dhumaatitti warra dhaabatan, warra jabaatee isa duukaa isa waaqessuudhaaf warra kutatee ka'e nu haa taasisu Waaqayyo. Eebbifamaa. Kallattumaan gara walaloo kootti darbaa, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa. "Nu taasisii warra eebbaa mogoleen jabaate." Adaraa yaa abbaa koo, nu taasisii, eebba bara baraa nurratti firfirsii, nama amantii qabuu, hirree amantiin jabaatee, nama ayyaanumee si waaqessuuf kakatee, nama ayyaanumee si waaqessuuf kakatee. Nama seera kee eeguu qorumsi hin kuffisne, wacnii fi naasuun biyya lafaa karaatti hin hanbisne. Adaraa gooftaa koo, nu taasifadhu nama garaa kee, nama siif abboommamuu kan sodaatu maqaa kee, nama siif abboommamuu kan sodaatu maqaa kee. Nama ogummaa qabu, ogummaa si sodaachuu, kan gonkuma hin dadhabne fannoo kan kee baachuu. Beekaa akka Abrahaam, nama qalbii hawwataa, sanyiinsaa eebbifamee lafarra baay'ata. Adaraa nu taasisii nama hojii kee hojjetu, kan abboommii kee hin tuffanne, dheekkamsa kee sodaatu, cabsee dhangalaasee kan maqaa kee faarsu, cabsee dhangalaasee kan maqaa kee faarsu. Nama ati itti fayyadamtu, gooftummaa kees mul'isu, nama jabaatee qilleensan hin raafamne, maqaa kee lallabuuf gonkuma hin saalfanne. Nama sitti dhiyaatee siin mari'atu, waan isa yaaddesse kan sitti dhiyeeffatu, si waliin kan deemu, karaa keerra bu'ee kan gonkuma hin jal'anne, daandii keerraa ba'ee kan gonkuma hin jal'anne, daandii keerraa ba'ee. Kan seexanni hin naasisne rakkinatti waamee, kan bakkaan sochoone diina isaan gowwoomee. Nama hundeen jabaataa gad fagaatee dhaabamee, kan si duuka bu'uu siif hojjechuuf waamamee, maqaan ittiin waamamu kan siin mogga'ee, daangaan mana jireenya isaa kan siin daanga'ee, nu taasisii gooftaa koo nama siin garaa ciibsuu, kan ifni isaa darbee addunyaadhaaf ibsuu, kan ifni isaa darbee addunyaadhaaf ibsu. Fakkeenya nu godhii warra siin wallaalaniif, nu dibii nu kaasii warra fuulan sirraa garagalaniif. Karaarraa yoo maqne gorfadhuu nu deebisii, nama siin qabbaneessu adaraa nu taasisii, nama siin qabbaneessu adaraa nu taasisii. Eebbifamaa gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Baay'een sin jaaladha. Baay'een sin kabaja. Walaloo kanarraa waan baay'ee akka hubattan abdiif amantiin qaba. Waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyo yeroo kamiyyuu nu eebbifamaa baay'een sin jaaladha. Baay'een sin kabaja. Raasindoo guddaa marfamtee teessoo keerratti kabajamtee surraaf simboo guddaa marfamtee teessoo keerratti kabajamtee jirtan jiraatta sitti fuftee ati jabaa jabaa jaboota caalu jabaa jaboota caalu siin eenyuun iyyuu sin madaalu. Ati jabaa jabaa jaboota caalu jabaa jaboota caalu siin eenyuun iyyuu sin madaalu. Gooftaa Yesuus koo olicha mudaa hin qabne. Ardiif samiirraa giti kee hin argamne. Ati ibidda ibidda bidda nyaatu. Kumniif kitilli tokkoome sin qixxaatu. Gooftaa Yesuus koo olicha mudaa hin qabne. Ardiif samiirraa giti kee hin argamne. Ati ibidda ibidda bidda nyaatu. Kumniif kitilli tokkoome sin qixxaatu. Ati jabaa jabaa jaboota caalu jabaa jaboota caalu siin eenyuun iyyuu sin madaalu. Ati jabaa jabaa jaboota caalu jabaa jaboota caalu siin eenyuun iyyuu sin madaalu.